Sunana Imaamu Nasa'ii keessa jiru keessatti هذا الحديث الذي أريد أن أتحدث عنه هو في سنن النسائي. إمام النسائي رحمة الله عليه أتشت لالا انت لا ولا با ولا بابر وما أدراك ما هي الولبة التي لم يطمثها إنس ولا جان. Intala bobaa haadhaatitti dheettu ta jinnii fi ilmi namaallee qubaan hin tuqin walabaa jedhaniin. Jaalalli isin si jaalattu ma'anaa qabdi gaafa harka si buute. Abdiin isin si abdattu kaluutanaa miti. Jaabirii ilma Abdallaatiin Rasuulli Rabbi maal jedhan alayhi salaatu wassalaam? Afalaa bikratan tulaa'ibuka wa tulaa'ibuhaa jedhaniin. Dubartii fuudhe inni jennaan durbamaan fuudhin jedhaniin ta'atillee isii tabsiiftu ta isiillee si tabsiiftu. Ilmuma adurree ta'aanan quufte yoo Rabbi harka si buuse alayka biha. Alayka biha yaa walad. Nama haraama Rabbii irraa obsu malee waan akkasii namni argatu hin jiru. Namni ganda ambaa balleesse tama gandi ambaa balleesse Rabbi itti wakkala. Jazaadha kaamaa. Nama qasatoo ambaa irra deemu. Nama ganamaa galgala zikrii Rabbii dhiisee intala namaa janaajjanu. Tama janaajjanamtee jinniin qalbii tuqe Rabbi itti qaba. Ta ija isa laallattee dhiira biraa ol galchitu. Walabaa dhiirsi irraa du'e dhiirsa bara nikaaha seennaan niitii jedhamti. Nikaaha seennaan niitii jedhamti. والذين يتوفون منكم ويذرون من أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرة. Haasoyni isinitti dheerate addaan qooddanii kana ogummaa isintu itti qaba. Niitiidha jedhamti nikeenni irra gorraan. Niitii tiyya jedhee alaan wajji jiraachuun dhoowwaadha. Haga shari'aa Rabbiitiin fuudhee manatti hin galatutti. Miidhama hedduutu jidduu tana jira waan taheef jecha. Kuni nama aqlii mataa keessaa qabuu gala dubbiin. Nama hayaani onnee isaa irratti hafee gala dubbiin. Nama hormanni gurra isaa irratti hafee gala dubbiin. Nama kana sadii dhiqatee homaan galan. Doofummaa fakkaata wanni hanqaaqu kun amma wallaala fakkaata. Itti na deebiftani. Niitii tiyya jedhee hintala nikaahaa alaan waamee yoo wajji jiraate. Yoo jidduma tana lolli jidduu isaaniititti dhalatee osoo fuudhee manaan hin gayatin wal lolan. Yoo addaan bayan hukmiin maa inni? Hin xalaaqamti. Niitii bishaan dhiiraa garaa bu'e ta iddaa ji'a 3 eeggattu san taati moo? Walaa hintala durbaa ta nikaan osoo bobaa haadhaa jirtu xalaaqamte taati. Kulliin hukmii addaan qaba. Niitiin bishaan dhiiraa garaa isii seene ji'a 3 qabdi idda. Hintalli bishaan dhiiraa garaa isiin bu'in ta nikaahan turtee xalaaqamte iddaa wahiituun qabdu. Ka nikaa irraa qabu ganama gadi dhiisee ka biraa saafaya ima galataan. Mucayyoo gurbaan alaan waliin jiraatee xalaaqe tana gurbaan waliin jiraate intalli tiyya beera jedhamoo abbaan isii dhale morkaa feerumsiisa akka intala walabaa. Akkanatti shar'ii Rabbiitiin taphachuu taya. Diinaa Rabbiitiin allaaggaxuu taya. Kana akka hin taane ikhwaanii bootaa teennatti deebina haasoyni asiin nuun dheerata abbaallee qaba dhimmichi kun. Al-mutakhasis bihadha al-fan. Hiyyummaa itti hin qabnu rijaalli lafa ciisa warri mawduu'a kana hallanyeessee irraa isinii haasawu. Ani daa'iyaa waan taheef jecha hiree nama saamuun narraan eeggamu. Ka tiyya tanatti hin tolle sanitti tola. Anillee sanitti hin tolu tiyya tanatti tola. Miidaana abbaa qabu dhaqanii lallaaquun gaariin tahu eega Rabbi natti ajajee afaanitti fudhe tana gadi buusa. Abdallaa bin Mas'uud walabaa gurbaan osoo fuudhuuf deemu ta nikaahan bobaa haadhaa jirtu ta dhiirsi irraa du'e hukmiin maali jedhanii gaafatanii jennaan hin beeku an jedhe. An hin beeku jedhe. An hin beekuun maa nu dhibde nu. Hin beekaa malee an hin beekuun maan tun maa nu dhibde ikhwa. An hin beekuun ilmiidha bar. Ebaluun narra beekaa dhaqaa gaafadhaan ilmiidha bar. Waan tana ebaluun narra itti tolamee isa bira dhaqaan ilmiidha bara beekumsa. Ji'a tokko jala azaa godhan ji'a tokko jala. Maarree waan gootan jedheen. Malakiyyaan isinii deema. Hadiisa seetanii narraan fuudhina caqasaa jedheen. Akka dubbiin Abdallaa bin Mas'uud hadiisa rasuulaan taane of hime of saaxile araa jedhe waytima dubbii lafaa kaasuuf araa jedhe. Ani akki irraa yaadu hukmii kana jedhe. Yaanni kiyya wanni anaa mul'atu jedhe. Rasuulli Rabbi akkana jedhan hin jenne beeki. Araa. Akkin ani yaadu hukmii kanarraa jedhe. Araa anna lahaa mahraa. Walaha al-irthu. وعليها العدة أربعة أشهر وعشرة أكي جدي عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه mucayyoon daa'imni nikaan bobaa haadhaa jirtu ta gurbaan silaa nikaa irraa qabu du'e tuni mahariin isiilleen qoodamu akka hintala durbaa ta xalaaqamtee maharii guutuu fudhatti takka jedhaa jedheen. Akka intala durbaa ta xalaaqamtee achiin hin tartu gurbaan irraa du'e kun yoo qabeenna qaabate qabaate dhaalaafillee deebitii lama jedhaa jedheen dhiirsa irraa du'e hin dhaalti. وعليها العدة Ammallee gufufa qabdi jedheen iddaa iddaa dhiirsi irraa du'e. Iddaan dhiirsi yoo namarraa du'e beerri hagam gufufti? Ji'a afurii fi bulii 10. Gaafa ji'a afurii fi bulii 11f 12 haga 15titti niitiin dhiirsi irraa du'e yoo heerumte nama arrabni isaa shahaadaa dadhabuu hedu malee namni isii eeybessu hin jiru. Sunnaan rasuula rabbii nu keessatti duutee jaahiliyyaan nu keessatti gurra gadhachuu hin barbaachisu. Aljaahiliyyaa gaafa ji'a afurii fi bulii 15 12 yoo heerumte arraba summii qabu malee arrabni isii tuqu tokkollee hin jiru. Tokkollee. Osoo iji isaan buruqin, osoo dirri isaa biyyeen quuqin, osoo maaliin tahin mee laaltana. Takkaa argine aalamni duniyaa kuni guutuun ta barandaa bultullee oma isii haasoyti. Walaakin isiin halaala dalayde. Ji'a afurii fi bulii 10 iddaa qabdi mucayyoon daa'imni tun jedhe Abdallah bin Mas'uud radiyallahu ta'ala anhu. Aadaa Oromootitti guyyaan oolchaan qabu jedhaniit Gaafa silaa gurbaan du'e itti fuudhuu hedu san itti heerumsiisan. Kuni diina Rabbiititti adaba dhabuudha. Diina Rabbii quba qabaachuu dhabuudha. Gadaa teenna keessatti nikeenni duraanii moofeen saala malee. Yoo nafaqaan hin jirre nikeenni hin bu'aan saala malee. Nikeenni nikaa irraan homaan ta'uun saala malee. Yoo manni murtii gaa'ila hiike jedhu nikeenni narraa bu'e jettee heerumuun saala malee. Yoo dhiirsi irraa dhabame zamana dheeraa eeganii yoo dhaban yoo qaadiin hiike ay deebitee bishaan namaa garaa nan buune an zamoona dhiirsaan waliin agarre jettee dhiira biraatitti dabalamuun saala malee osoo iddaan hagam irra jiru osoo iddaan wafaataa irra jiru. Hagana mara shari'aan Rabbii nu keessatti du'uun hin barbaachisu ikhwaani. Idhan narji ila al-mawduu akhlaaqni bareenni waan hin beeyne hin beeku jechuun waan beekan namaa hiruun akhlaaqa irraayyi. Wa innaka la'alaa khuluqin aziim. Abdallaa bin Masuud wayta dubbii tana aalama keessatti dubbatee irraa bahe namni tokko sahabaa keessaa lafaa ka'eet abshir yaa Abdallah abshir yabna mas'uud gammadi jedhe gammadi hin rifatin sitti hin dhagayamin jedheen rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam qadaa bimithli maa qadayta fi barwacata binti waashiq imra'atin minna Barwacaa bintu Waashiq intala jedhamtu teenna takka keessatti akka ati hakamte kana hakame rasuulli rabbi jedheen alayhi salaatu wassalaam. Abdallaa bin Masuud waan jedhe eega rabbi islaamummatti na qajeelche gammachuu ardha gammade takkaan agarre hukmiin ani godhe hukmii rasuula rabbiitiin walitti galuu kana gammachuu ardha gammade takkaan gammanne jedhe radiyallahu ta'ala an. Kanaaf ikhwa akhlaaqni murteessaadha. Yoo walii quudhan biyyillee biyyoolleen biyyelleen hin araaramti. Biyyeen araaramtu burtukaana ashaakiltoota adda addaa ka horiin dheedu, ka namni nyaatu, ka lafti bareedduun kana wal keessa biqilchiti. Sa'aadaan sa'atti, sa'aadaan namatti, sa'aadaan lafatti, sa'aadaan biyyotti, sa'aadaan biyyatti deebiti. Dhalti ilma namaa kuni guutuun tartiiba godhata. Har'a duniyaan kijiba wal qaraasifteet Nama dhugaa dubbatu funyaan qabatte duniyaan. Kuni wahirratti yoo ka akeetu haate alaamaa qiyaamaati. Koottu ilmootii yomee kijiba si barsiisaa jedheen abbaan. Mee abba akkamitti kijibanii jedheen. Ila warra sama'ii akka itti ayiidatu laal. Yaa sangoolee isaanii, yaa faradoo isaanii, yaa harreelee isaanii, ila laal akka itti ayiidatanii jedheen abbaan. Ilmaan jedhaa bar. Anaa hin cinniin ija na buute aabbichoo jedheeniin. Akkanatti kijiba afaan keessaa wal fudhatteet dhugaa gootee addunyaa inqilaaba godhaa jirti duniyaan. Mee laal haasawa kana. Kottu abbiyyee. Aabboo maa kottu mee kijiba si qaraasisa. Tole ishee. Ilalaal mee asii ol laali gara sama'ii akka itti warri samaawaataa sangaa fi fardaa fi harreeleedhaan ayiidatu ayiidataa jiranii jedheeniin. A'a anaa hin cinniin ija na buute aabba jedheeniin. Dhugaman taane akkanatti dharaa fi zulmii afaan keessaa wal fudhatanii faraa'inaan baay'ate lafatti rabbi nu haa qajeelchu. Yaa rabbi nu qajeelchi. Allahumma hadinaa subula salaam. واختم لنا على دين الإسلام يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا رب العالمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان واجعلنا من الراشدين يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Rabbi irhamuhumaa kamaa rabbayaanii sagiiraa. Rabbi irhamuhumaa kamaa rabbayaanii sagiiraa. Rabbi irhamuhumaa kamaa rabbayaanii sagiiraa. Hafuurri keessan haa urgaahu, gatii Rabbi isinitti haa godhu, waan Sumayyaa Rabbi haa dubbatu, waan Sumuwwiillee Rabbi haa dubbatu, Sumayyaa wa Sumuwwii warra darajaan ol aanaa Sumuwwii jechuun.